jiru anni yajeesi ajjeesaan jiru oromo jeeti ummata harargee buqqisaa jira jechuudha tanaaf tokkummaa kee jabeessi tokkummaan kee sibiila tokkummaan kee hadiida ta'uu qaba wanni nuti siin jennuuf tanaafi jechuudha sigale sheekotiin manzaraa eessa jirta warri subhanallah jee ummata kanarraa gartee sabbata hiikuu ture warri gartee Aishaan akkana miitirkishoon akkana jettanii gartee dahaba morma ummata keenya duwwisaa ture warra jaartii dahabatti ufifnee muhaadaratti ergine dahaba malee qullaanu galchaa ture dahaba boochiftanii sigalee hadiisa kanaa fi istoorii arabaa tanatti guuttanii sigalee beera gartee duwwisaa turtan sun sheekotiin manzaraa arra eessa jirta yeroo warri ati gurra duwwiftu sun arra gurra baarumni qawweedha diinaa gurra duuchu jiru sigale beekadhaa ummanni keenya wanni hubachuu qabdan wanni takkatan jala murtanii beekuu qabdan amaara isin jettan caalaa namni nu jibbu soomaleedha beekadha soomaleen osoo dandayamte oromoo tana guutuu mooyyee takkan nayxeeti maashinatti bante juuza godhattee dhuyidii beek namni haga jara kanaa oromoo jibbu dhugaan siiman sigale walirra diddibuun as ichi jechuun hin ta'u jechuudha sigale gaduma qabnee rakkoo ummata keenya yoo ummata keenyaaf sagalee taana jenne gaqqabnee rakkoo ummata keenyaa dubbachuudha jechuudha sigale gaqqabnee dubbachuudha muslimaa maarreedha miitirkishu soomaleen gartee waan ati hariiroo ati gartee hayyoonni keenya yoo kana jenne maarree bada yoo kana soomalee fi sareen tokko sigale shezizu walaikum salam bagana gandufte somalee fi sareentu saree yooka gaaridho itti qofa si qabachi dhugaan siiman namni soomaleen oromorra jibbitu hin jiru maaliif akka isin jibbitu naan galwan sanuu ilmaan kuushii jenna san gubbaan ilmaan muslimaati waliin jenna namni qixa soomaleen amma amaaraatu oromoo jibba naftanyaa oromoo jibba adeero qabsoo takka hogii qabsaawan jecha kana yeroo hundurumaan sii deebe waan takka diina gootaaf saniif hayyoonni keenya naftanyaa diina nu godhe malee naftanyaan oromoo fi naftanyaan waluma qixa wal gatuu turan welcome bonii walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh namni soomalee caalaa nu jibbu hin jiru naftanyaan nu dhufte maarreen nu dhufte miitirkishoon nu dhufte mee wahiin siima gaafa Haile Sillaaseen qabate Haile Sillaasee hojjetaatee oromoo dha'uu turte soomalee gaafa Dargiin qabate eegalolli soomalee hojji godhamee xumuramee booda Dargii hojjetaatee oromoo buqqisuu turte Tigreen numaatu mootummaa isaaniitii dhiisiga Tigreen mootummaa isaaniiti yeroo hunda isaanii fi warri nu keessa jiru adareen takka yeroo hunda gartee bakka oromoon namni oromoo dhawu obboleessa isaaniiti namni oromoo ajjeesu rabbii isaaniiti sigale namni amaara caalaa nu fixu jiru soomaleedha bahara arra kadhannu kana guutuun ka oromooti ni beeyti dachii teenyaaf nu jibbiti amantii teenya laaltee nu kabajaan jirtu qabeenya keenyaaf nu jibbiti jechuudha arra gartee ummanni keenya buqqa'eeti akka tawwallaale mancaa gartee ummata keenya irratti haraam godhanii irraa guuranii sigale waraana gosa addaatti naqanii ummata keenya irra deemu jiranii jechuudha soo ummata kana gartee dhugaa walitti himnee gargaarsa ummata kana communitiin oromoota biyya alaa jirtan sheekotiin manzaraa ta biyya alaa jirtan ta guyyaa dheeraa jummarratti asii sheeyxaantichaa du'aa godhaa ooltan sigale gartee afooshaaleen adda addaa tan gosummaan harargee diidanii sigale wallaalaa fi wallaaltuun harargee diide afooshaa gandaa balu afooshaa ganda miitirkishoo afooshaaleen sun hundi arra gartee akka harargummatti akka oromummaa dhawamaa jirta malee namni gartee kun ganda alaati jee sibira kutu jiru kun gosa alaati jee namni si qusachaa jiru kun gosa nooleeti jee namni si qusachaa jiru kun gosa jaarsooti jee namni si qusachaa jiru kun gosa anniyyaati jee namni si qusachaa jiru jechuudha diinni wali qabeessi ta'u jira jechuudha ati asii ganda wal qooddaa jechuudha asii balbala wal qooddaa jechuudha
kijibdoonni gartee maarree qabeenya qabu miitirkishoo qabeenya qabu jettu faarsee bulaa kana si jaareeti akka oromoon naannoo biroollee sin gargaarre hayyoota naannoo biroollee orjoollee teenya tana ta afaan dhedheerattu tana miidiyaarraa arrabsiisiisaa oolaa sigale arrabsiisiisaa oolaa harargee duraan diinan qabne diinatti bitanii jechuudha dhugaan siimaa harargee bineensaa jaalata sabaa sablammii guutuu harargeen ummata ziqee qulqulluu ji'ee jaalataa jechuudha arra gartee hayyoota naannoo biroo tuqanii maarree naannoo biroo tuqaniiti gartee baalagee miidiyaa irratti ol yaasanii gartee warri ati maarree keenya jettee jala oriitu kun sigalee joollee gartee namarra jaaree faarsee bulaa mataa isaanii jaarratee afaan dhedheereessanii ummata guutuu arrabsanii sigalee ummata guutuu diinuu godhanii jiranii jechuudha ummanni keenyalleen afaan baalagee ilaaltanii oromoonni kutaa biroo wallaahi billaahi arra harargee qofaa mita buqqa'u jirtu booranaa buqqa'u jira baalee buqqa'u jira gujii buqqa'u jira wallootu dhiigaa jira oromummaan dhiigaa jirra oromummaan dhiigaa jirra malee durriyyee gartee ganda maqaa dhawattee ana goota abaluu ana miitirkishoo abaluu jettee asii hayyoota keenya xiqqeessitu marroo dirribaa xiqqeessitu taayyee danda'a xiqqeessitu jaawar mahammad xiqqeessitu daawwit ibsaa xiqqeessitu durriyyee tana laaltanii gartee tun gartee harargee miti ifuu bakka hin buutu waan ifuu jiruun paaswordii gaafatteetu maqaa harargeetiin giiftii harkadhaa maqaa harargeetiin warra gartee abbootii qabeenyaa kanarraa waa harkadhaa jettee wal jaartee deemu jirtu malee tun diina harargeeti malee harargeellee miti jechuudha tana laaltanii warri kiisha keessan harka keessan kiisha keessa qabachaa jirtaniis harka keessan hiikkadhaa warri gargaarsa kana hoogganaa jirtanii gargaarsa kana oofaa jirtanii gargaarsa kana gartee amma dheengadda yaadataan ergeeti gartee ruuzaa fi wanti seelana geessaniif jechuudha fannoon irraa guysitee fudhatte waan san maaliif humna firraa dhoorkaniin hin qabanii jechuudha gargaarsi huwwaboo ichi jirtu mari'atamee haalatti gartee ummanni sun ummata roorroo dhoorkachuu danda'u ummata qawween isaanii haarayaatii miti buleessu gargaarsi kun gargaarsa ruuza bitoo zoon hin taane gargaarsa seelana bitee boru gartee hay arra gartee bakka isaan buqqisanii fidan kanatti yoo nyaatatti bitte bakka irraa buqqaan san qabatteeti ammaas bakka tanaaf qophooyti jechuudha ammaas dura ol buqqaaniiti ichitti ruuzatti bitta bakka irraa buqqaan san ummanni keenya deeffachuun dirqamaa jechuudha gaafiin teenya ilaa jijjigaa gadi ta'uu qabdi jechuudha namni nu leelu nuti maaliif nama illa namni nu laalatu nuti maaliif nama laalanna hay nuti tiikii keessan gallu nuti namaa miti nu harkan qabnu aktiivistoonni isaanii bar osoon if hin qusatin dubbachaa jiranii nuti namaa gadii kan if qusachaa oolluuf warra siyaasaa teenya abbada maarree teenya wanni feete haa baddu ummata jirurra siyaasaa dalaytaami biyya jirtu hooggantaani biyya buqqisanii fixan harar jala fidan harargee oofanii muyyaalee fudhatan baalee fudhatan maal bulchuu deemna mee maal hoogganuu deemna mee kana namichi qindeeyseeti gartee sheeyxaantichi akka gaaritti akka oromoon buqqaatu akka oromoon tuffatamtu akka oromoon xiqqaattu godhee jennee informationa keeyso ozoon lolli kun hin eegaliin hin barreessuu ture isin himuu ture namni na dhagee hin jiru namni gurra naa kenne hin jiru cufti gartee faarsee bulaa ta'eeti faarsee bulaan gandan nu galeeti saba biroollee nu diino godhe faarsee bulaan ganda lammii biroollee diino nutti godhe akka bardura harargeen tuqamtee amaaraa sagalee ta'a barbo walaayitaa kambaataa sagalee ta'a barbo arrabar oromootuma kutaa birootu sagalee ta'a jennee kadhachuu jirra bar waa kennaa dhiisi kana hunda maaltu godhe faarsee bulaa arraba dheeratu kana gartee maarreen jaarratee ummata arrabsiisiisu kana godhee jechuudha ummanni keenya kun gartee bakka nam tokkollee hin bu'u harargee cabse arsiin numa cabsa arsii cabse wallaggaas walloos gujiis booranaas numa cabsa harargeen kophaan cabtu yoo harargeen cabte isin hundaa caba shawaa caba sigale
ifijiina dhugi jejan dadaan arra dhiiga ummata boordararra jiruuni shawaa keessa ciiftee farshoo ta'e nagaan dhugu jirta jechuudha. Arra dhiiga cinaasan gannaqamu jiruuni adaamaa keessa ciiftee dhuufuu yaasu jirta jechuudha. Siree teetirra baate. Arra dhiiga gartee muyyaale gannaqamu jiruuni sigale ati gartee Hawaasaa fi Bishooftuu keessa bashannanu jirta jechuudha. Gatii baale kafalamu jirtu. Arra riiraan maal keessa jirti? Ummanni riiraa maal keessa jira? Ummanni dungoo tahee akka dungootti bobahee gartee ifa arraati ittiin bashannantu kana. Ifa ilma abbaa gadaatu gartee biyyattiin bulcha jettee ifi kijibu jirtu kana. Ifa Finfinneen toltee calaqqee gartee sheeyxaantichi sossobu jiru kana. Bar warra riiraa sanii, bar warra cinaasan kana, bar warra muyyaalee kana ka gartee dhiiga isaa kafalee gatii isaa kafalee lubbuu gartee jijjiirraan qabne kafalee sigale arraati kachi Finfinnee keessa shaashaa jettu gartee warra Finfinnee keessa si cabse hunda sirraa cabse warra kana bar sigale warri huyyoo cabe sigale warri huyyoo cabe si hanqatti seeta akkuma buqqaatiin Finfinnee irraa Minilik buqqaase Oromiyaa guutuu wal geesse capha warra daangaa kana Oromiyaa guutuu wal gahuu ta'a jechuudha cabne. Yoo arra kaateef dhaqqabuu baatte, yoo arra kaateef baraaruu baatte, yoo if sossobuu tana dhiisuu baatte. Ilma keenyaatu aangorra jira, mootummaa keenyaan bulu jira, mootummaa adeero, mootummaa keewwanni jaamu addunyaarra hin jiru. Sirna PP biyya bulchu jira. Sirni PP yoo fedhe si gargaara. Yoo siyaasaa isaatiif faayidaa taate si gargaara. Yoo siyaasaa isaa miite si gargaaru. Tana gurra keetitti himi. PP dha ka biyya geggeessu jiru. PP dha ka biyya hoogganu jiru. PP tana keessa Amaaraa jira, Soomalee jira, Kambaataa jira, Walaayitaa sabaa sablammii guutuu jira. Oromoonis hirmaannaa biyya takka waan walitti qabnuuf hirmaannaa fudhatte. Qaallichi afaan Oromoo dubbatu muummicha ministeeraa ta'eedhaaf ilmi Oromoo biyya bulchaa jira jechuun hin danda'amtu. Ilmi Oromoo kanatti jettu ka durooyinii bitee sifitu jiru. Ilmi Oromoo kanatti jettu ka abbaa gadaa rashansiise. Ilmi Oromoo kanatti jettu ka Oromoo buqqise. Ilma Oromoo kanatti jettu Oromoo godaansisee sigalee halkanii guyyaa tuullaa midhaan isaan tuulan jalaa gubsiise. Ilma Oromoo kanatti irra jettu. Maaliif siyaasaa isaatiif barbaachisaa jechuudha. Oromoon miskiinumte gaafiin gaafattu waa'ee garaa yaaddi. Oromoo yoo nagaa dhabde waa'ee nagaa yaaddi malee waa'ee Finfinnee yaaddu. Waa'ee afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u yaaddu. Waa'ee gartee Oromiyaa irratti abbaa ta'uu yaaddu. Waa'ee daangaan kiyyaa hasaraaramuu yaaddu sigale waa'ee nageenya abuusii qofa na kadhatti soo paartii isaatiif kanaa isa barbaachisaa jechuudha sigale tanaaf waan paartiin isaa barbaaddu godhu jiraa jechuudha sigale saniifuu ilma Oromoo biyya bulchuu jira maarree Oromoo biyya bulchuu jira miitirkishoo Oromoo biyya bulchuu jira waan juutan gubii gatii jechuudha ummanni keenya diyaaspooraan biyya alaa jirtu soo gargaarsa kana Afooshaa ozoon hin jenne, masgiida ozoon hin jenne, sheekotii manzaraa ozoon hin jenne, sigale xiqqaa guddaa manguddoo biyyaa ozoon hin jenne, dubraa dubartii ozoon hin jenne, gargaarsa kana baatanii bira dhaabbatanii kallattii inni deemutti oofu. Kallatti waan ummataa faayidaa qaba. Ummata kana keessa madoo jira. Madoon kun wallaanamuu qaba. Ka garteen gandarraa buqqee jira. Ka gandarraa buqqee kun tajaajilamuu qaba. Qeeroochi keessa jirtu tana ijaartee hidhachiiftee daangaa isii haga jijjigaa gaditti akka kabachiifattu goosisuun dirqamaa jechuudha. Har'a mootummaa naannoo Soomaleetu uummata keenya dha'u jira jechuudha. Kun waan asichi qabnu qabdu jechuudha. Hidhataniiti baay'inni dhufee fi qophaawanii makiinaan raashinni bu'aa fi yaada tokko malee yoo rasaasni duraa irratti makiinaan supplies ta'aa fi loojistikiin gartee jijjigarraa qophaawaa fi sigalee hamadoo isaanii bashannananii sadarkaa helikoophteraan fuudhanii wallaannatanii irra jiranii jechuudha. Sigalee sadarkaa san irra jiranii jechuudha. Oromoon garuu sadarkaa waan nyaatu dhabee irra jira jechuudha.
mee osoo mootummaa tee taate amma mootummaan Soomalee sun mootummaa teenyaa biyya bulchuu jira osoo jette dhugaadha. Irraa fayyadamaa jirti, irraa gargaaramaa jirti. Dachii isaanii hawaashii gaditti waan jalsan kaayyoo isaanii boonaniiti lafaan gahuuchu jiru. Ilma keenyaa biyya bulchaa yoo jedhan isaan farraani fakkaatti jechuudha. Barati ilma keetii biyya bulchaa du'aan kee sagalee nama sagalee sii ta'u fuudhanii hidhanii bara. Nama sagalee sii ta'u fuudhanii hidhu jiranii bara. Ilma keetii maaliif si gargaaruu miti nama si gargaaruu sagalee sii ta'u jiru maaliifidha? Nama sagalee sii ta'u maaliif sodaachisa? Si gargaaruu waan guddaa'u, madoo teessii wallaanuu waan guddaa'u, diina daangaa kee dhufee cabsee sisseene sirraa deebisuu waan guddaa'u. Maaliif gartee namuma sagalee sii ta'u manarra maaliif milishaa dhaabaa? Saniifuu osoo ilma keenya biyya bulcha jedhanii kan irraa fakkaattu Soomaleedha. Soomaleedha. Boontee aktiivistoonni isaanii jijjiga keessa ta'anii magaalaa guddoo keessa ta'anii dhukkee irraa kaasaa jiru. TV'n kaaramarraa ichi keessa taa'eeti mootummaa isteetaatiin fandi ta'a. Mootummaa naannootiin fandi ta'a uummata Oromoo arrabsaa jechuudha. Dirree dhawaa keessa taa'e. Dirree dhawaa keessa taa'eeti arrabsaa jechuudha. Nuti garuu dirree dhawaa keessatti intala takka miciyyoo nurraa ajjeesan lakkuu wajji nurraa duute. Sigale nasiyaasiyaat isiif namni sagalee ta'u mana hidhat deemaa jechuudha. Mee biyya guutuu dhiisi. Garuu kabiroo dirree dhawaa keessa taa'ee jijjiga keessa taa'ee bakka fedhe taa'eeti fedhu Finfinnee taa'ee sigale dhukkee irraa kaasaa akkana godhaa ajaa'iba boonee hidhuunii isiitii mindaa kafalamaaf badhaasaa kennamaaf jechuudha. Yoo ilma keenyaa biyya bulcha warri kun jee warra kanarraa ni fakkaatti jechuudha. Obboleeyyan sitti gaba. Saniifuu ilma kiyyaa maarree kiyyaa biyya bulcha miitirkishoo kiyya bulchaa sii galee dhiisi firraa. Kana firraa dhiisi. Kana gubii gati. Wanni kanaa gartee faashina dur dabre dhayi jala. Saniifuu uummata keenyaaf sagalee ta'uun yeroon isaa amma. Ka hiishaa waa qabu kennachuun yeroon isaa amma. Oromoon tun ammaas gartee tokko caphee tokko yoo taa'e caphinsi tokkootiis borukeeti itti yaadi. Sigale. Harargeen ichirraa cabtu Shawaa miti. Harargeen ichirraa cabtu Wallagga miti. Harargeen ichirraa cabtu kutaa Oromiyaa guutuu miti. Boorannichi cabu Simiidha. Baale cabu jiru kun Simiidha. Sigale. Deemtee calaqqee ati keessa teessu kana si dhufuu teessi jechuudha. Amma gubbaa gatoo qaceelee garta. Bishaan mataa dhangala'ee miila hanqatuu jedha. Saniifuu ummata keenya bira dhaabbadha. Ummata keenya gargaara. Ha gargaarsan qabne sagalee tana sheer godhaa waliin nu gaya. Ummanni keenya daangarraa arra gargaarsa keessan barbaada. Dubbii isinirraan barbaadu. Maarreen bulla miitirkishoon bulla waan jaamu isinirraan barbaadu. Diyaaspooraan faayidaa irratti hundaa'ee haasawu. Nuti garuu dhugaa uummata irratti hundooyinee haasoyi. Nuti dafqaan bulaa dhala. Faarsee bulaa miti. Kitaabul jismi keessa jechoonni hundinuu abbaa qabaa jechuudha. Kaniin faarsee bulaa kenneefis, kaniin dafqaa bulaa kenneefis addaan gartee laa warra akka kiyyaa kana fa'a jechuudha. Saniifuu awwannin isin kadhadhu wannin isin hinjuu warri asii wal diigu jirtan warri asii sagalee walirratti ta'u jirtan Rabbii Muhammaditti amanaa Rabbii keessan sodaadhaa ummata keessan kachiiwuu qabu jiru sallaalaa. Warri asii gosa jala mataa qabatanii gartee maqaa gosaatiin uummatarraa waa guurtanii biyyatti investimentii godhuu barbaaddan. Laal an amma waan akkanaa gaddeebi'ee saaxiluun narraa fakkaattu malee tokko tokkottiin isin beeka. Irra guddaan namaa chipsii lama nyaata arraarra isiniin hin jennu. Guyyaan wajji bo'aa olee galgala piippii gabaasa galcha.
guyyaan wajji boohaa walee galgala akka gartee Oromoon akkamittiin diiguu qaba namni mataa walii qabatee namni gartee rakkina kana gargaarsarra walii galee hay namni gartee Arsii fi Harargee wal arrabsuu dhaabanii Wallaggaa fi Walloo wal arrabsuu dhaabanii Oromoon wal arrabsuu dhaabdee mee malli maali jettee Oromoo wal mari'achuu eegalte akkamiin godhaa jeeti gartee ordara warra sheeyxaanticharraa fudhachuu sheeyxaanticha arguu hin danda'u sigale warra sheeyxaantichi ergaturraa fudhataa bulaa jedhu obboleeyyan kiyya sigale cufti tokko tokkotti namni chipsii lama lama nyaata jechuudha saniifuu ummata keenya cinaa dhaabbadhaa ummata keenya cinaa dhaabbadhaa itti aansuudhaan Oromoon yeroon ati humnooytu amma ansiifin Itoophiyaan tun akka biyya Awurooppaati biyya Awurooppaa keessa Faransaay jira Jarmanii jira Ingilizii jira Maalii jira narraa lakkaayiga Itoophiyaan akkasimma Itoophiyaa keessa Oromiyaa jira Amaaraa jira Tigree jira Walaayitaa jira Soomaaliyaa jira Affaarii jira Awurooppaadha Itoophiyaan amma bakka tanatti humna qabu qofaa jiraata Awurooppaa keessa Faransi qophaa humna jabeeffatti garuu Awurooppaadha Jarman kophaa humna jabeeffatti garuu Awurooppaadha Itoophiyaan akkasi Oromoon humna sii jabeeffachuu qabdi woboo isii dhageeffattee gargaarrachuu qabdi namni waraana hin qabne namni humna hin qabne sigale numa booha arra osoo humna qabaatte arra osoo waraana qabaatte arra osoo gartee hoogganaa si yaadu akka dammaqaa mokonnon gartee amaarri bakka jirutti hidhatu qaba ji'ee akkasitti onnatee ummata isaatii dubbatu hoogganaa akkasii osoo qabaatte sigale arra rakkattuu jechuudha arran boochuu jechuudha arra haati teenya gartee daangarraa buqqaatee hin cinqamtuu jechuudha sigale kana dhabaan nu godhe kana dhabaan nu godhe maali jaarmaya dhaba hayyoota keenyarra bobba'u marroo dirribaa xiqqeessu marroo maal fida amata meeqa lole maarree meeqa lole miitirkishoo meeqa lole maal fida jennee gartee nama lubbuu nuu kenne sigale arrabatti kennu kana kanu xiqqeessi sigale hayyoota keenya jabeeffachuu Jaawar Mahammad gartee gargaar wanta godhe kabajuu dhiifnee miilaan irra deemu arra namni akka dhugaan siiman jala mure namni akka Oromoo hayyoota qabu hin jiru namni akka Oromoo qawwallee harkaa qabu hin jiru namni akka Oromoo humnallee qabu hin jiru sigale garuu akka Oromootis wal dhagahutti hin jirre hin jiru jechuudha sigale hay maalumaan nubbee buleessu maaltu nubbee wanni ummata birooti hin arkamin tanu arkamte maali mee wannummaan naannoon Amaaraan harkatin tan Oromoon harkattee namicha kana jala siree qabna jettu maali meenaa naannoon Amaaraa bar yoo hooggansaa isaanii tokkoffarra jira yoo hidhannoo isaanii tokkoffarra jira yoo hooggansa keessaa nama hedduu qabaachuu isaanii tokkoffarra jira yoo diinagdee qabaachuu isaanii tokkoffarra jira sigale osoon akkanaati bar sirritti ciniinnatanii lolachaa jiranii bar mee ati maal harkatteeti kan gartee sheeyxaana jalattiin sheeyxaanni haadhiiga namaa dhuguu sigale sheeyxaanni haadhiiga namaa dhuguu jettee sheeyxaana jalattiin kursii qaba kan ati jettu mee maal harkatteeti mee faayidaan ati Amaararraa harkatte maali faayidaan ati Tigrerra mootummaa kanarraa harkatte maali mee naa sigale du'uu baqachuu abbaan gadaara shanamu artistiin Hacaaluun faan du'uu hayyoonni baqachuu hayyoonni hidhamuu takka taayee danda'a hayyoonni gurguddaan kun sirraa hidhamanii afaan keessa lugaamanii sigale duubaan muka si dhiibu kana malee maal harkatte mee mootummaa kanarra naayime sigale mee naayime hin jiru jechuudha bar arra millikfaa nuti seena dhageenye bar waan abiyyi Oromoo godhu jiru ijaan arku jirra bar warra bar gaafa mililik jiru san faatu warra gaafa Haile Sillaasee lubbuun jiruutu akka Mararaa Guddinaa kun warra gaafa Mangistuu Hayilamaariyaam lubbuun jiruutu namni
takka Oromoon akka qaallicha kanaatti namni Oromoo ajjeese namni Oromoo xiqqeesse namni Oromoo buqqise hin jiru jeesitti himu jira maaliif jarri kun akkuma naafi ati gocha Abiyyi ijaan harkaa jirrutti gocha Minilikillee arkuu turanii jechuudha gocha Haile Sillaaseellee arkuu turanii jechuudha gocha Daargullee arkuu turanii jechuudha sanii wal madaalchisanii fidaniiti xiinxalaa miti beek waan harkanirraa si himu jiranii beek waan harkanirraa si himu jiran naafi ati bar nafxanyaan akkana nu godhee nafta xiinxalaa fi waan abbootiin keenya nu himanirraa haasa'u jirra isaan bar waan himinarraa haasa'utti jiran harkarraa haasa'u jiranii Haile Minilikirraa eegalii haga mootummaa wayyaanetti yoo walirra deebifne waggaa 8 kana keessa nama qaallichi kun dhiiga dhugee fi kan Minilik dhiiga dhugee yoo wal bira qabne walitti maluu jechuu jiranii bar ardii samii jechuu jiranii bar sigale ardii samii jechuu jiranii bar yoo ganan amanne yoo arkaan amanne maal amantare mee maaluma arkannee tiree kan nuti gan namicha kana jala kursii qabna jedhu so saniifuu amma dubbiin wal gahuuf deemti jechuudha obboleeyyan kiyya Tigree fi Fannoo fi Shaabiyalleen harka wal keessa kaayyatanii amma lola kana lolamma injifannoo deemaa jirtu kana geggeessaa jiru Tigree jechaa jira manjariinolleen deengadda tubbattee jechuudha nutis gartee dhumaatii fi qophaa'insa gartee mootummaan federaalaa nu qophaa'u jiru uummata Tigraay lamaddii fixuuf qophaa'u jiru teenyee laallu jettee dubbattee jirti ati asuma taa'e amaarri kana maarroo nu dhufu jira miitirkishoo nu dhufu jira adeeroo maaltu nu dhufa mee maaltu nu dhufa naayin yoo du'aa arra du'utti hin jirru yoo buqqaatii arra buqqa'utti hin jirru yoo salphina arra salphachuutti hin jirru mee maal harkate Oromoo mee salphina gaafa wayyaaneen salphatiin kana arra furmaanni nu dhufe naayin yoo gartee master plaaniidha riira baali guutuun hin gurguramne bishooftuun hin gurguramne Oromiyaan guutuun gurguramaan jirtu mee master plaanii santu sirraa dhaabbate mee du'aatii gaafa wayyaanee sirraa dhaabbate mee hidhaa gaafa wayyaanee sirraa dhaabbate sigale moo diyaaspooraan asii biyya diyaaspooraan duraan biyya dhaqee zinaa godhuu hin dandeenye biyya alarraa deemee zinaa godhuu jijjiiramni kana sigale mee jijjiiramni ati piipirraa harkatte kana sigale saniifuu uummanni keenya laal if qopheessuudhaan siin jedhe Itoophiyaan akka Awurooppaati siin jedhe sigale akka Awurooppaati namu daangaa fi saraarratee qaba daangaan sarbamaa jiru ka Oromoo qofa daangaan Amaaraa dhiibamaan jiru ka Tigraay dhiibamaan jiru ka Walaayitaa dhiibamaan jiru ka Soomalee dhiibamaan jiru ifiifuu keenya qofa ka dhiibamaa jiru saba guddaa xiqqeessuun ni dandayama kan abbaan sheeyxaantichaa jeesan ilmi hujitti hiiku jira jechuudha Oromoo gandaan diigee gosaan diigee naannoon diigee dursa maal godhe shanee jeeti ummata Arsiitii fi ummata Wallaggaa waliin naquudhaaf hoogganoota naannoo Arsirraa dhufe kana Wallagga gad ergee jechuudha kunoo shaneetu ati maali Hararge beenu ati maali Wallagga beenu ati maali Wallo beenu ati maali Gujii beenu ati maali Arsii hoottu jaaniiti namicha tokko keessaa fuudhanii qaama saalaa hunda cicciranii jechuudha maal godhechi irratti Arsii fi Wallaggi akka dabaan meelaalaa dubbiitan duuti gaafas gurba hoogganaan Arsiisu Wallagga keessa du'ee qaamni saalaa irraa ciccirame sun Karrayyuu ni hafe Shawaa ni hafe abbootiin gadaa isaan duratti irra shanamne Hacaaluu Hundeessaa magaalaa guddittii Finfinnee keessatti hin rukutamne ajjeefamne daadhii galaan hin duune sigale duuti gaafa san Arsii qofaatu du'a Arsii qofa shaneen barbaaddii jaan sigale meelaalame tokkummaa keenya itti aansuudhaan waysan qofa dhaabe lafa seena qabeetti fuudheeti
Boorana bahaatiin jaarajee Gujii fi Booranaa fi Baale walitti Arsii walitti diina godhee jechuudha. Tokkummaa keenya caccabsu jira beer. Tokkummaa keenya caccabsu jira. Asiin dhufeeti shawaadhaan mootummaan teessanii eeggadhaa jedhe. Jimma gad dhufeeti an ilma keessanii bashaashatti hin dhaladhee tokkummaa keenya daaku jira beekan. Idduu tanatti iluu dhiiseeti iluu irratti nama bobbaasaa jechuudha. Walloo gigaa fi gaafattu walloo kun hokkana isiniin jetti jee Amaaratti qaceelchaa jechuudha. Tokkummaa Oromoo kana diigee fitee jechuudha. Harargee gaddeebi. Harargee lixaa fi bahatti dacabsaniiti achii booda maal godhe gosa seenee jechuudha. Barkun ala ilma ala 12 kun bar noolee fi ala beeki ilmaan obboleeyyanii afran qalloo beekan. Kana ganaaf irraa walee gaa jechuudha. Alumaa fi noolee fi anniyyaa fi obboleeyyan bar wal fuune walirraa horre wajjin duune sigale kan abbootiin keenya gartee waliin ciniinnatanii waliin dhiiga tokko tahanii waliin naqamanii gartee diina waliin gatii kafalaa turan kana sigale hay bar anniyyaa alan feetu ala anniyyan feetu miidhiqishu kana hunda projektii pirezidaantii naannoo Oromiyaa qophee waajjira mootummaa naannoo Oromiyaa irraa qopheeffamee gaddiriirfame angaafasiin gabbee dubbadde jechuudha. Projektiin gosummaa ta'amma haatetun Harargee diiguudha. Harargee akkasi gandaan balbalaan diigee jechuudha. Erga tokkummaa Oromoo kana diigee sabboonummaan gartee saba kana xiqqeessiti jee sabboonummaa irra bobbaasu eegalee jechuudha. Akkam godhe seenaan Oromoo seenaa qeenxeeti. Calii calanqoo asoosama. Aanoleen asoosama. Wanni Amaarin nama godhe hin jirtu jeeti boodarra maal godhe Minilik du'aa kaaseeti haasoysiisee jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya mee wohuma isinirra raawwatame kana guyyuu isinumattiin himaa mee jala deemaa laalaame. Kana hunda wanniin si haasa'uuf akka ati teessee hidhiif nyaattuumi akka ati qophooytee tokkummaa kee ka duraanii sanitti deebitu. Gosummaa wal qooduu dhiiftee naannoo wal qooduu dhiiftee yoo wallaggaa du'e cinaasan hokkolee yoo walloo du'e muyyaaleen hokkolee akka dursanitti akka deebitu ufiin si haasa'u jira. Diinni kee guddaatu aangorra jira malee ilmi kee aangorra jiruun si himu jira. Ilmi kee aangorra jiruun si himu jira. Nuti yoo shawaan ka'ee aangoo dhugaa san harkate Harargee harkate Arsii harkate meemma namni ka shawaa buqqa'u jiru ni jira. Namni ka shawaa boo'u jiru ni jira. Namni ka shawaa master plan irra fidanii biyya guutuu jala wanta godhu jiran ni jira. Sigale koriidarii jaanii dura shawarratti hiikmee kana eegale ilmaan shawaatiin obboleeyyan kee dhiiga kee sigale isaanii mee naa himime mee maal harkatti mootummaa shawaatu maarree qabate baala gizeen isaanii maarree miitirkishoo jaan sigale mee maal harkate ummanni keenya arrallee zabanyaadha. Amma waan maraattuu takka faata miilaan beekamti takka faadha way harkate jettee naa himta sigale. Sun farsoo fi daabboo quufnaan Amaara kana gangalchinaan bakka bilisummaan isii hangasi. Maaliif mataan isaa hangasuma yaada sigale. Qabeenya guddaa hangasuma beekaa jechuudha. Bishooftuun guutuun tan irraa gurguramte ilmaan obboleeyyan keenya kashawaa kanaa yoo mootummaan tasaanii taate maaliif beenyaan kafale Shimallis ol bahee beenyaan hin jiru hin jenne akkana akkaata siin hin jenne waanuma xiqqoo wayyaaneen dura afaan nama diddibdu sanuu hin dhoorkine mee Oromoon maal harkatere balaatti dhufte malee maaltu Oromoo dhufere kan Oromoon ilma kiyya jee bira dhaabbatu kan Oromoon ilma kiyya jee ilma kennee fi lolchiisuuf mee maal harkatere amma kan Amaarri walii qabee oofu jiru kun dilli Amaarri walii qabee oofu jiru kun harki guddaan Harargee fi Arsii fi Jimmaa fi Baalee jansi guutuun ijoolleen oofaa jirantu maaliif information kennanii fi ijoolleen firraa udha'uu hin dandeessu bakka teessutti itti fidanii maaliif jeneraalota jaartiin Amaara galfreendiin tan
እንደዛ ነው ጂቺሲሳ ብሎ ማነፈረሽት አማር ኢንፎርሜሽን አከንቲ ፊየት halkan harka isarra baasaa bulteeti sagalee rikoordi gootee fi bakka kasii jiran jetti itti geessiti jechuudha. Antana amma duran dubbadde longi taayimiin dubbadde. Saniifuu ummanni keenya waan harkatti hin qabdu waan dhabde malee. Amma ajandaa gartee way karaa maarree way karaa miixirqishoo way karaa galaanaa obboleessoo. Galaanni inni fiduu deemu wallaahi arraba hiyyarraa rifeensa buqqise. Galaanni inni fiduu deemu tokko hin jiru kijibaadha. Laala amma uummanni keenya barateeti yoo namni walitti kiji aboo abiyyi natti hin ta'in kaa waliin jaajanne. Hoggi namni si sobee si kijibimma guutuu Oromiyaa keessatti aboo abiyyi nutti hin ta'in kaa rabbi sodaadhu jedhan. Uummanni baree jira. Alhamdulillah rabbil alamin. Kaayyoon tiyya tana buufaa ta'uusaa baranii jiran. Galaanni inni fidu tokko hin jiru. Galaanni inni fidu deemu tokko hin jiru jechuudha. Amma galaanarraa maalitti utaale nikuleera. Mee biitti tun amma nikuleera barbaaddi. Biyya tana nikuleera barbaachisa moo hospitaalaa barbaachisa. Biyya tana karaa galaanaati moo karaa ispaaltii barbaachisa. Hulaa galaanaati moo hula gartee khara ispalti barbaachisa meenaa himi biyya hospitaala gaariin qabna biyya hospitaaluma sanuu hanguma qabdu sanuu tajaajila sirri kennuu hin dandeenye jarumachi keessa taa'u doktoroota saniifuu bayii gaarii baaftee qalbi takkaan durgoo gaarii kafaltee fi duutii isaan irratti gartee waan isaan madaalaa overtime hunda kafaltee fi hospitaalummaan hanga jiru sunu ummata tajaajiluu hin dandeessisiin irratti sigale mee kanaaf nikuleera jaartame enerjii nikuleera nageenyaa jaarraa sigale mee karaadhamoo mana barnootaati moo mana buufata fayyaati moo mee nikuleeraa duursame ajanduma jijjiiru amma ajandaa galaana diimaa nama irraanfachiisuu fi nikuleera nasbaanii nikuleera jaaru yaana maarra jaaru yaana adeero kun yaada gaafa mallasfaa lafa kaame kan inni oofu jiru YouTube irra dhaytanii barbaaduu dandeessan viidiyoo barbaadaatiin jira isiniif hin asbaasu wanni inni haaree fidee biyya tanaa wanna godhachuu hin jirtu saniifuu uummanni keenya nama maraatee wajji maraachuun isin irra hin jiru nama dantaatee hin qabne wajjiin dantaatee gurguruun sirra hin jiru maaltu si barbaachisa kana hunda wanniin siyaasee tokkummaa kee jabeeffadhu wabootee dhageeffadhu dhugaan siima arra nama lubbuu sii kennuu jira arra raayyaa ittisaa keessa ilmaan keetii jira ilmaan kee qunname hattuun tun akkatti gatii harkatturra qophaa'e tokko yoo dhufe hayyama keetiin ala gartee akka bakka san qabachuu hin dandeenyetti if qopheessi beekadhu arra amaaraa fi tigreen arra walta'ee wajji lolu jiru kun lola seenaa osoo hin taane lola viidiyoo lafa jiru kan namni gudeedame finfinnee keessa jiru kan namni buqqifame waldaa keessa jiru walii galanii wajji lolu jiranii jechuudha anaa fi ati maal godhan hayyoota keenya jalaa nu baasuudhaaf akkanaa fi ati hayyoota keenya dhageeffanne akkanaa fi ati gartee waboo keenya dhageeffanne nu godhuuf maal godha bar diina seenaatii wajji gartee diina seenaatii wajji waltaaniiti diina seenaa lafa qabsiisuu deemanii diinni abiyyi caalanii jira dhugatti diina seenaa nuti seenarraa dhageenya diinummaa abiyyi garuu ijateenyaan garree jechuudha diina ijaan garte moo kan diina seenaa dursa ummanni keenya wanniif gaafachuu qabu jarammoo hayyoonni isaanii akka waltaan irratti hojjetanii jechuudha warra hayyoota isaanii irratti olola oofullee if keessaa xaraganii jechuudha saniini waltaanii jechuudha nuti garuu warra hayyoota keenya irratti
abbootiin qabeenya keenyaa faarsee bulaa biteeti akka jaawar arrabsan akka marroo xiqqeessan godhaa jechuudha. Abbootiin siyaasaa gartee gujjaaf jeeti warra marroo xiqqeessuu fi warra jaawar arrabsu warra taayyee xiqqeessuuf eegumsa godhaa jechuudha. Abbootiin aangoo. Abbootiin qabeenyaa immoo akka gartee warri jaawar xiqqeessuu fi warri hayyoota keenya xiqqeessu kun warri gartee waboo xiqqeessu kun akkam beelooyne gartee baay'ataan duuba dhaabbataa jechuudha. Saniifuu amma meelaala wanni feemasii fi jettu ta'a. Tanii nammaqaatti baase ta afaan dheerattu ta sammuu duwwaatun ta sammuu qullaatun mee takkumasii ta ummataa sagalee taatu arge. Takkumasii ta ummataa sagalee taatu maaliif ichi faayidaa harkatti warra PP deeggaruu biraayis faayidaa barbaaddi warra gartee mootummaa mormuu biraayis faayidaa barbaaddi isiin faayidaa isii jiddu galeessa godhattee deemti jechuudha. Amma maal eegalannumaatu durbar naftanyaa fi Oromoo wajji taphachuu deemu jaawar afaan isaa galatoomanii hayyoonni keenya gabbeeti lakkii diinni keenya abiyyi malee naftanyaan diina keenyaa miti amaarri diina keenya obboleeyyan keenyaa jennaan ta amaaraatu lash taanaan amma maal godhan asab sababeeffataniiti eeltiraa wajji malee taphnin ta'u malaalami. Bar Oromoon nama waan wallaaltuu tana jalatti siistama si arkuu dadhabee bar meenaa himaami. Amma eeltiraa wajji maaliif asabii fi maarree galaana diimaa kana sheeyxaantichi dubbii oowwiseemi gartee warra asabii fi warra maarree jedhaniiti si gale kana iddutti kanaan geema taphachuu barbaadanii jechuudha si gale mee yaa saba koo dammaqaa warri immoo ajandaa ummataa kana jijjiiruu barbaadan isin laalaa jirra isin hordofaa jirra gatii keessan numa harkattan guyya tokko warri arra ummata keenyarra sagalee ta'u jirtan warri arra ummata keenya fixu gartee faarsitanii ol baatanii gartee kanaa jecha nama arrabsaa jirtan rabbilleen isinirraa kafaluu ta'a oromolleen isinirraa kafaluu ta'e tana gurra isin calawu wanni nuti isin kadhan ummata keenyaa sagalee akka isin taatanillee barbaannu ajandaa ummata keenyaa jijjiiruudhaaf hiyaadina ajandaa ummata keenya gartee ummanni keenya akka sagaleen harkanne sagaleen isaanii akka ukkaamamtu ajandaa jijjiiruuf saba gartee naannoon qooduuf saba gandaan qooduuf sigale ajandaa keenya gartee jijjiiruudhaaf hiyaalina jijjiiruuf yaaltanillee isinitti hin dhiifnu jechuudha. Kanaa booda walii kutanne jechuudha. TikTok irratti inni baana, Facebook irratti inni baana jechuudha. Karaa isin deemtan goda isin deemtan hunda isin jala deemnee ummata keenyarraa arraba keessan dheeraa sammuu teessan qullaa qaqqabnaa jechuudha. Sigale. Saniifuu dhaabbadhaa ummata keenyarraa. Warroottan ammoo fannoo dhufuu deema jettu si haa fannisu. Adeeroo arraba waboon Finfinneen marsee taa'u jira. Fannoo miti Ameerikaa marii wabootiin ala Finfinnee seenuu hin danda'u bararra. Qaldi gootaas. Bar piippiin akkana godhatutuun buraayyuu hin dhayitu bara duundiinaa. Laga xaafoon dhuftu bar. Laga daadhiin dhayitu bar sodaa wabooti. Sigale. So osoo kan qabdu muka beekan dawaan seeyanii jette Oromoo. Muka beekan dawaan seeyanii jette. Marroo dirribaa waan beeytaniif wayii hoogganaa waraanaa isinif fakkaata. Fildi marshaal wayii isinif fakkaata. Fildi marshaal wayii isinif fakkaata. Marroo baraan fildi marshaalummaa marroo fiin kennee bara. Nama guyyaa Oromoon guutuun lakkii bilisoomne jettu hin bilisoomne jee waraana gartee jaarratee Oromummaa arra nutilleen dhaqqabanne tana dandamachiise marroo dirribaati. Aboo bilisoomne beeyma gan jette jaldeeysaa fi maaliin bilisoomsaa haga isin nama deebitanii barnu baana bara numaa jaldeeysa bineensa ta'ee bargaaba. Haga isin nama deebitanitti isaan bilisoomsa jeen nu bilisoomse jechuudha.
Oromummaan irraa haasofnutun Oromiyaan irraa haasofnutun kilaastara ciruu haatee biroo viidiyoo kilaastara wallaggi pirezidaantii biroo wallo pirezidaantii biroo iluun pirezidaantii biroo jimma pirezidaantii biroo harargeen pirezidaantii biroo biyya nu godhuu hayeebar kilaastara nu ciruu hayeebar marroo dirribaa baraaree nama gartee osoo nuti waan harki san osoo qabduuti san tuffattee sigale way fannoon nu dhufuu deem way maarreen nu dhufuu deem fannoon bar ummata isaaniitu hayyoota isaanii wal ta'e hayyoonni keenya oggii wal ta'uu deemu olola irratti noofirre way ummanni amaaraa guutuu bee mari'atu garteeti warruma akka jaawar kana illiitota keenya warruma akka milkeessaa kana warruma akka taayyee danda'a kana warruma akka itti aanaa haftee warra akka sheekaa butaa kana ka gartee ummanni dhaga'u kana bahee wal mari'atee bar tokkummaa uummatee tikree wajji tokkummaa uummate hayyoonni keenya tokkummaa uumu jira ololatti ooftu dhiisire yokka oromoon tokkoon barbaadde yokka oromoon hundaa'u barbaadde jaawar arrabsitu dhiisire jaawarii deeggara qaba marroo arrabsitu dhiisire marroon deeggara qaba daawwit arrabsitu dhiisire daawwitii deeggara qaba mararaa arrabsitu dhiisire mararaanis gartee wanna qaba jechuudha deeggarsa qaba jechuudha so gosummaan asii nama waliin naqaa gandummaan asii kana godhaa nuti harargeen akkana jechaa nuti arsiin akkana jechaa nuti wallaggi akkana jechaa qooma waliin dhawachaa hay diinni ati waliin dhooytu eessa jira jechuudha diinni ati waliin dhooytu eessa jira jechuudha maa walikki jibna maa walikki jibna maa wal sossomna jara kana hayyoota isaanii wal ta'e hayyoonni keenyaas wal ta'u jira olola irratti noofin jaawar maammat hoogganaa fannooti jechaa jirta bar kijibdu hoogganaan fannoo Abiyyi Ahmad ka fannoo baay'ata baasee jaare Abiyyi ka arrallee ijoollee ficcisiisu jiru Abiyyi ummanni keenyaas ustaniituma harka marattaniin taa'ina ijoolleen teenya eessa jirti jaa gaafadha warri raayyaa ittisa kaninaan maqaasaa raayyaa hirrisa biyyaa jeetti baase kana raayyaa ittisa biyyaatiin kamaalii miti raayyaa hirrisa biyyaa sigal kan ummata keenyaan hirrisuudhaaf ummata keenyaan dhukkeessuu fidakkan sigal raayyaa hirrisa biyyaa kana warri gartee ijoolleen teessan raayyaa hirrisa biyyaa kana isinirraa fuudhaman ijoolleen teenya tan amma duroof guurtan eessa jirti jaa gaafadha please duuteen awwaallanne boonyee du'aa hin gooneef madaawee wallaannanne ijoolleen teenya eessa jirti jiraatee sagalee isaan dhageenye eessa jirti jaa gaafadha sigale yoo duutee boochee awwaallatta yoo jiraatee gurgurattee wallaannatta yoo lubbuun kan jiraatu taate dawwaltee sagalee isaa dhageessee boqottaa jechuudha kana sadeen keessa waan hin jirre osoon ka du'e sitti himin osoon ka du'eef gaddan labsin ka jiru fuudhee yuunivarsiitii laqaaqee fuudhee amma ijoollee poostii jaawariis godhaa jiru anillee godhaa jiru harkaa jirtanii ijoollee baadiyyaarraa dhuftee magaalaa kireeffattee ganti gartee ooyiruu hanga qaburraa haga tokko gurguree barsiifachaa jiru dirqamaan qabanii oofu jiranii jechuudha namni dirqamaan dhaqee sii lolu hin jiru namni dirqamaan qawwee dura dhaabbatu hin jiru amansiisu qabda raayyaa ittisaa nama godhuudhaaf gartee siyaasaa hojjettee nama kana amansiisu qabda kaayyoo lolaniif san ummatatti himu qabda kaayyoo du'aniif kana ummata barsiisu qabda kaayyoo namni raayyaa ittisaa ta'uuf ummata barsiisu qabda jechuudha akkanumatti namni ibidda yaa'ee siin lolu amma woboo namni kadhatee seena maaliif oromiyaan bilisoomsa jiraadhu oromiyaan bilisoomsa duu gartee oromoo sabboonummaadhaan na yaadata rabbiilleen jannata naa kenna haqa kiyyaafiin du'ee jechuuf lola namni memma lola qaallicha sheexaantichaa kana maaliif lola kaayyoo maaliif lolame lola keeysoo amaaraa wajji asii biyya bulchaa amaaraa wajji asii foon murachaati amaaraa dhayiisiin jaa aboo daani'el kibrat maali hoggeeti jetteen daani'el kibrat abaluu siin deebisu bobaa jalatti isa qabateeti zamane kaasee dhayiisiin jaa
سنيفو من خينيا ilmi hiyyeessi jira jettanii gaafachuu qabdan amma si tamaayitanii nisniif ummanni keenya rakkachaa jira buusii adda addaatiin rakkisaa jira nama wayii tokkootu magaalaa wanti baddeessarraa wal dubbifne ganama haadha teenya takkaatu jimaa waa xiqqoo qabatee dhufe kaantibaan magaalaa baddeessaa dhaabbateeti qaraxa qarshii 20 kafali jaanii bar jimaa haqaaraan geenye bar obboleeyyan barni gurgura yaa ilma khiyyaniin gurguradhaan irraadhaaf waan itti gurgurame hunda siifiin kennaadhaaf pozoon jettu as kenni jee jimaa facaaftee yeree duratti ummanni keenya sadarkaa tanarra jira feetu gurguradhu feetu gurguratin re'ee tana yoo qabdee magaalaa fidde khafidees qaraxa khafalta re'een tun feetun bitamin feetu haa bitamtu qaraxa khafalta khabitullee ni khafala dinnichaa xiqqaa tokko yoo qabattee fidde feetun gurgurin feetu hangatti gurguramuun beeku bar qaraxaas kennii siin jedha aanan qadaada keessan nayxee yoo fidde qaraxaas kennii siin jedha obboleeyyan kiyya yooniin sobe isin kun warri biyya arkuttiin jira warri nalaaltan kun sobdinaan jedha wanni kun ammaas oromuma qofarra geggeeffame تكراي جبرة خفلان جرت أماري خفلان جرو إبن خرا ولا جاخنا خرا وابون سر كيسة صوتو نمني جبرة خافتا جرو أمة هرر في جمّا في أرسي خنا كيام ما كبتو جراجة سيقولي كيام كبتو جراجة أمني خينيا خنا خيسة جراجة سيقولي أمني خينيا خنا خيسة جراجة warri gartee mootummaa kanarra faarsitan wallahi abaarsa booha haadha teenyaa sanirra abaarsa ummata kanarraa hunaftanii jechuudha namni jiidha qabdan namni dhiiga namummaa qabdan rabbii keessan sodaadha mootummaa kana godhu kan ummata kana godhu jiru kana ummata irratti faarsinaa yoo rabbi sodaattan yoo rabbi sodaattan hin sobne wallahi thank you dhugaaqii ani waan laal information la farrajiru malee kijibu akkanumatti naaso sani baay'ee isin jaalate sheekka butaati baay'ee isin kabaja sagantaatti aantu nanga wali jechaanu ummata keenyaaf deeggarsa godha warri deeggarsa kana guurtanis ummata keenya gartee waan barbaachisaa godhaa fi waan gartee ummata humneeysa ummata hidhachiisa oromoon gartee qophaa'u qabdi warri gartee jiddugala jirtanis daangaa waan dhiiga gartee cinaasanii gannaqamuuni farshoo finfinnee keessaa dhugu jirta mataa keetitti himi dhiiga baalee gannaqamuuni adaamaa keessaa farshoo dhugu jirta lubbuu teetitti himi dhiiga gartee wallagga daangarra gannaqamu jiruuni sigale goliisoo sigale ichi gannaqamu jiruuni gartee bishooftuu keessa teessee farshoo dhugdaa itti himi baay'ee isin jaalannaa baay'ee isin kabanya nagannaa jiraadha